Simarraa fuula dhaabdate malee haasa bira haasuu jirtaati. Akka isin irratti hin faamne jetteeti haasa kana haasuu jirta. Mee isin ilaaltee na tuffatte mee. Maal jedhee kan taa'e? Maali isin maal wal loluu sababni maali? Hay jaarsi dubbatta. Ati irraa qabadhu haa maali? Qabadhu haa maali? Qaadiraa isaachi dirqama qaadiraa buluu qaba. Haa si janaa jana. Maaliif hin jiraajjanne? Akkam ta'uudhaaf si janaa jana. Gaafa nuti jaarsa keessaa si gaafata saniifuu jechuudhaan dhugaa si. Hayyee dhaabbatu mee. Hayyee. Si usiin ajjeesaa fi kanarraa eegame. Yaachisu obboleettiitti yoo narraa dhorke dhorke mush safaataa galma qaqqabbanoo kan jaarsa yoo narraa dhorke Hayyee dhaabbatu mee. wallahi namaan itti bitaa. Miti yoo ati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Hayaatub. Arantana biraan keessaa baatiin isinii qabadhee dhiyaadhee gaa'ee isin na jajjabeessuudhaan akka na bira dhaabbatanii na jajjabeessanii isin jaa biraankiin tun maal fakkaatti yoo jettanii isillee nan dhageen isin maxbaqa keessa jirti jechuudha wayi dalagaa jirti. Yaametiin asumaan taa'uti yaadni kun naa galee yaametiin maaliin jaan seetanii. Ati keefitti jaarsi kee dheengadda na arkee ani sirraan bareedina qabaayee ammaalummaa keeran beeku akkamitti na janaajjana halkan akkamitti kafna godhee jira narraa qabatama hin qabattu hin jaani hanga isin jaarsa sii jaalattu hanga loltuuf har'a keeriyaa irraa hin baasaan isin hin jaa. Isiniifuu isin daawwattoota fi kabajamtoota kiyya na faana turan afeerraa kiyyaa. Maal jennaani kabajamtootaaf akkamtu jechuudha. Biraan kan irratti dalagachuu fedha hiriyaa jechuudha. Saniifuu ati naa fakkeessite akkinii fi yaay maal taatan maali isin maal wal loluu sababni maali jaarsi dubbatta ati irraa qabadhu haa maali qabadhu haa irraa maal taate jettee naa oomsa Siifin jiraan siin jedhe. Oofaa na baastaa naa fakkeessita okee. Hayyee abshii. Hayyee kaa kabajamtootaa fi daawwattoota hayaattu akkasumatti gaa biraankii teenya hanqa dhumaatii nu faana turaadha. Like share subscribe godhuu hin dagatinaa. Saniifuu keeriyaan dhufu jirti. Hanqasi gaa akkamitti biraankii tana dalaynaa ni laaltanii isin hin jaa baay'ee. Hayyee hiriyaa. Hayyee. Maal ta'a kabar wayii godhu jirtaa beekte? Hayyee. Sin jeequ jeetu maali? Aadaa maal qaba? Uff, Allah maatii jaarraan ture wallahi kirni dadhabe ittiin oguma sun gamas taa'u jiru. Hayyee. Jennaan isitti deebisee dhufee bar. Eessatti? Manichi bakka qabamu jira. Hayyee. Har'a maal dalagaan si dadhabsiisteen san dhayne dalagaa. Laa dhaqeetti niin dhufee bas madbaa keessa waa godhu jira. Ayee barbaadu keessa. Seenuu haa tottolfattee haa qabamu feetan isinis jira yeroo isin Dirqamaami. Mee? Dirqamaami. Okay, hiriyaa. Waa xiqqaan siimuu fedhe. Maal naa himuu feete khayri inshaallah. Aywa garuu khayruma haa godhu ati. Khayrima inshaallah. Saniifuu jechuudha. Hayyee. Dheengaddaas dhufeetiin ture. Jen yani gizeen as dhufe maalin dhage? Maal Jennaallee agarsiiseetiin jira. Maal? Akkaataa inni itti na dubbatu jiru jechuudha. Eenyu? Jechuun ka'aatiin hin jarjariin siifin himaa. Hayyee naa himaa. Maaliif kabaja walii qabna waan ta'eef. Leesh jaarsi kee miseenjaraan, imoodhaan, Haay. tilifoonaan keefittiin irratti dawwalaan dheengaddaas. Akkamitti? Akkamittiin leesh irratti dawwala inni kun dheengadda na harke asitti. Isaa walala asitti waan akka inni daddaleene jenneetuma piraankii wal goone jechuudha isaanii. Eewa sun piraanki dhagaa. Eewa piraankii wal goone mire amma beekaatiin dhuftu jira. Guyyaa sanirraa eegalee ani sun sirra hin bareedu. Bishaan lagaa fakkaata maashaallah. Keefitti ana. Ana keefitti inni guyyaa tokkicha sana argee maalummaa isaa maalummaa kee nan beeku jala jenni imoodhaan halkan rabbi qaadiraa isaachi dirqama qaadiraa buluu qabaan. Haa si janaa jana. Maaliif nan janaajjanne? Akkam ta'uudhaaf si janaa jana. Gaafa nuti jaarsa keessaa si gaafata saniifuu jechuudhaan dhugaan si hima nagaa walii qabna ma Eh, nagaa walii jaarsa kee oona irraa dhorkattee dhorkadhu. Anta dhumatanii sin jiru. Haa akkam si janaa jana inni. Maalittiin beekaree waa inni Maali si janaa jana? Hayyee mee geerota kiyya maal jirtan? Maal isaa asii dheeraa kana kan hin dhagoo kun? Geelee kootu siif ibsinaa. Maali mee haa ta'u? Taa'e. Haasaa haasaa. Ni beektaa jenna dheengadda maaliin si garsiise? Miseenjara imoo feesbuuka garuu maali inni? Maal si maal si garsiifte? Namni Si tokko tokko naa himee. Maal Hojii na gahaa naan jettes. Yoo Ati naa himee dhugaa naa himi. Fadhi si hima viidiyoo inni itti isitti erge osoo nan siime. Eeyyuwaa. Viidiyoo itti ergaa. Viidiyoo Isitti moo? barreeffama. Feesbuukaan, miseejaran, imoon, waatisaapii. Eeyyuwaa. Maal ta'eef si osoo si manaa qabu Siif himti yoo kijiba akkamitti haala jira? Eeyyuwaa. Waliin ilaalee na agarsiiftee anuu rifadhee osoo hin cobalee. Ati silaaltee si garsiiftee moo? Naaf si geedheedha. Dhugaa maal? Wallaahi dhugaadha. Waan akkana hin tahaa. Wallaahi jechuun Namni ja'a baratee dhaqee bira waan takka siman nilleen aanin nilleen lolin. Laakiin immoo jaarsa kee qofa qabachuu sirra jirti. Way akkamitti na akkamitti hin Amma isa jiranni. Silaa inni silaa ta'e isuma irratti Wallaahi Isuma anu isa silaa jechuun isa sirriitti itti himaa si. Osoo kophatti hin taane An isin lamaanii kabajaan hojii jiru itti maaliif yoo ta'e akka sani firraa dhaabbatanii halkan kana guutuu maa raftaa maaliif akkana taata? Jannaadha wallolu jirra. Shabakaan dhumata shabakaan maaliif dhumata? Tilifoona shaanaaf tilifoona shaana akkamiif fixaa? Haa isin tun jaarsaati miti maal matus dubbiin Maal Ati maali? Akkamii hojii jiraachuu? Namarraa hin qabne haadha manaa mana dhiisee lakki ati yoo halkan ni rafta moo sa'a inni akka Ni duute. Way an duuba mana rabaatiin olirraa hin quba qaba rafanii rafaa. Miskiinni guyyaa gidaara shaffataa Janna amma irraa dhugaadha wallaahi maaliif agartee jirta? Harkatti jira. Bishaan si yaachisu obboleettiif yoo narraa dhorkite dhorkadhu mush safaata akkanuma qaqqabbanoo kan taasisa yoo narraa dhorkite wallaahi namaan itti bitaa. Miti yoo ati miskiina Itti bituu isin dhibin himee dhaabbadhu itti bituu saba keetti akkamitti bittaa miti saba keetti itti bituu hin dandeessu. Akkam saba Armaan jechuun jirta maleedha. Jechuun isin Dubbii tana sirraa hin arganne inni kun akkamitti si janaajjanuu danda'a simarraa fuula argate maleedha. Akkamiin narraa fuula argachuu danda'an deengiddas dhufeetiin. Ayyee ammee maal jechuun jirta dubbiin teessum na dhibdee jirtuuyi. Isin dhibin jaarsi kee yoo narraa qabachuu baatte jechuudha. Ani ammaan booda namaan itti bita geelee sii galee akka narraa Akkamitti dhorkan. bitta irraa itti bituu hin dandeessu simarraa fuula argate malee haasa biraa haasuu jirtaati. Amma. Akkasiin irratti hin faamne jetteeti haasa akkana haasuu jirta mee eessa na laaltee na tuffatte mee ati. Maal jedha mee kan taa'e bu'aa. Itti geelee jennaa kottu meeqaa hoggitaayi. Way jaarsa yoo akkanaan beekuti maal haasuu jirti jaarsa kee takkana malee na biraa jajaan hojjee lallate maaluma haasuu jirta immoo. Akkamitti Simata ofiin naqee yoo jaarsa kiyya malee. Akka bareetiin fin naqee waan akkanaa tana bareetiin waa'ee humna jaarsa namaa gurri kiyya akkanatti naa caqasuu dhiisi naa hunda ga'u si Laa laa galee. laa takka jaarsa kiyya nama jajjee nama laalle. Hinjiin dhiirtee amana zabana kana hin Allaa laa laa jaarsa kiyya ni nama jaarsa kiyya ni nama takka hojjee nama laalle. Amanti taanaan narraa dhorkachuu qaba. Amanti taanaan bara biyyatti yaa hin arge. Eewa. Waa'ee bara biyyatti yaa hin arge moo kannaa bara biyyatti yaa arge. Yaa boo ati sirra qabdee fi sukkaara kan qabsiisin as nama Maal laalle. maal wayii si godhate akka jaallatee si godha. Laa situ waatti godhatee taf qabsi jaarsa qabsiise malee jaarsa kiyya nama laalle. Aannan jaarsa namaatti godhatu miti astaghfirullah jedhamti tiyya. Tooba dhume. Ka deebi'u kan nagayaa kan qullaa jiru jechuudha. Yoo na jaalate na jaalate yoo na jaalate na dhiisaan beeka malee. Amma hiitanii mana hayyee mana Hayyee gaata amma isaan irra fuuluu. Duba narraa dhorkite maa akkam feetati qofa. An sirraa hin dhorku. Sirraa Jenna keessaa qabdaa sawanni fi qofartuufatillee maali? Warri namoota tolan isii bar jaarsa biyya ni amanaa jaarsa biyya amanamaadha isii jettan na kofalchise bara. Waan takka waan takka. Haati amma jaarsa kee yoo na wajjin haasaa Ani nama sana sana barbaada yoo si hayi duuba hora sanii fi kaa. Ay duba jaarsa kiyya mana maaloo jechuutis kofalsiisaati. Akkam jettan isin jaarsi siin amanti ati akkam jettame. Maartiin beekan jaarsi jaarsa namaatti nama naare isii malee taa'ee. Waa'ee akkamitti namanna jaarsa kiyya isaa kamiin deemsa. Onnee dhaban sombaan. Ee waan akkasuma keessan jiituu miree. Waa'ee angafa kiyya jeetiin isin irraa uffata kabajaa taa'u jiraati. Hayyee dhaabbatu mee. Si'uusiin ajjeesaa fi qinarraa eegame. Firaankii maali? Firaankii. Ammoo tuggireen isa jettee akkam taate? Firaankii kana irra dalagaa shuggutiin safaataa taati. Wallahi Firaankii jettee. Firaankii Ana waan akkana akkana aartee hinaatu siin seenee bar safaatu siin. Ay maaliif inni Amma kaa'ame waliin siin Asmaan kuchiisa hoggurra lortuun sila. Alla beera isa maali baleessa si fayyada. Amma mee waan akkasii. Wallahi nuti deemsu wallahi kan irra deemsu biraanki si godhan. Ammaati yaa. Obboleettiin maal taate bar guddina kuttee akkami shuggutii na Adda furata. akkami taasoo dila sanatti haasoo dagaaniin tun allaanu jaarsa Ni beekadha isaan Firaankiitu jechuun nama meeqa irraa beektan. Yaa kabajamtoota daawwattoota biyyaarraa haaree fi piraankiin dalaga jeetiin duugee piraankiin tunis kan dalaguudhaaf haaree waan hin Anuma shuggutii isii qabu malee isii harkattuu naman gadis gadis gadis. Laa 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 ni guddisa. Mee laala taraan achiiftee kaati. Akkana gisee gootana irra qabde keef Ay kee mucaa isaa akkasii sana haasoita. Dikim. Hayya ammaa kana mee akkam jettan? Akkam keeyyaa gaafadhume. Keeyyaan akkam tagarrifatte siimee. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Hedduu takka na harkaa facaaste beekte hedduu takka arrifadhe ani dhugumaan isii na dhowwu deemti silaa piraankii dafee jechuu baadhee. Saniifuu mee hangam takka xiqqishuu gaa jaarsa kee kana amantii irraa qabda hinaaffas dagaamte. Ani hedduun amana jaarsa keessan hedduun jaaladha. Saniif warra biraan ajaa'ibaa nama dalaydee na rifachiiftee itti saarratiin hin jira. Garuu ammoo kijiba wanni seene piraankii sun Piraankiidha janiitii booda narraa jijjiiran malee isa kanaafuu ammaan jira. Akka kaan silaaluu fi ammoo piraankiidha gaa dhugaa seetee nutti akkana aarremmoo. Kanas amma piraankiidha janii harkaa jijjiiranii duraan shukutiin ni guchiisu ka'ee. Rabbi dhugaas alhamdulillah. Rabbi isaan baasee jira saniif. Ani si qabuudhaaf lala. Dhiifama godhaaf isa yaaboo. Dhiifama Saniifuu godhaa gaa daawwattoota fi fi share godhaa fi kabajamtoota keenya, Hayaat Tube. Egaa Subscribe godhuu hin dagatinaa chaanaalii isilleen haarayaa akka guddiftan abdii dhibbarraa dhibbatti ni Saniifuu qaba. wallaahi hedduu takka Saniifuu, arrifadhe yeroo naasuullee ni naasa maaliif yoo jettani arra na harkaa facaate wallaahi maaliif yoo jettan hedduu rifadhe mee tana laala mee tana namni akkattiin keessa buusisee akkamitti anamarraa achi gabe takkaa namni uumata akkanatti hin haaggannan hedduu namaanis waliin lolu arra isiin akkanuma mataa keessa isaan akka buusuu geesse garuu bakka isaanuu bakka jaarsaa sanatti wal fidaa tumaa jiru jiraannee. Ittiin jirtu wanni akkasiiti. Dhugaadha wallaahi dhugaa waan ta'eef. Giseen Daawwattoota keenyaafis fakkeenyaa taatuuf isa. Fakkeenya taatu fi daawwattoota keenya. Eeyya daawwattoota keenyaaf kabajamtoota. Isin subscribe naa godhaa saniifuu immoo. Hin dagatinaa komantii jalatti sirri nu barreessaa komantii teessan laallee isin deebifnaa bakka itti sirreeffatin ni sirreessinaa sirreeffadhaa nuun jedhu isin Maaliif yoo jettan ani tun ammaaf chaanallee kiyya haareya. Bakka inni xiqqishoo balleesse takka hin ta'in viidiyoo yoo isin hin taane illee hayaatti bakka tanatti dogongortee sirreeffadhu naan ja'an isin jaa akkana jajjabeessitan gorsaaf waa hundaanuu. Saniifuu hanga walitti deebinutti assalaamu alaikum. Warahmatullahi wabarakaatu.